ede fuudhee mana keessa ol naqee isuma garaa qabdu tana badii akkuma ana badiin sirra raawwadhaa jedhee kana hangaa jidduu na fide san na cafa qusanitti mana keessa cafagaa bulan kurfaa taan na naqee ulaan qollofee mana san keessa na tumee na biraa kutee jechuudha. Isii fuudhee mana ol naqee mana keessa iyyisiisaa bulee lubbuutti guraaraa bulee naafisiin amma wal agarree mucaa jennee fidee nuu ulaan nu cufaa ta'uu ni beekaa mire akka gabbaanee itti rarraanee mana kanatti hin hambisne ni beeka. Fuudhee mucaa fidee kun na bira jiraa jee fuudhee anis manuma keessaa hin dhagaya fuudhee kuteen jechuudha. Garuu ulaan qolloffiidha akkaan gabbehee isarraayis hin fuune jechuudha mucaa kana. Ansilaa mana kana keessa edee ulaan cufee kutuu baate wallaahi lubbuutiyyaa du'ee dhabamu malee mana kana mubaarak ija fuudheen deemu. Ansanumaafuu mala tokko dhabeetiin mana kana keessa jaamee jira. Silaarra mubaarak ija dhufee mana kana nu bira jiraate. Naafi mucaan tunuu qaata asii baane ani siidaa'u jechuun silaa mana kana isa bira. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota hordoftoota keenyaa salaamtaan chifanoonni irraa haati bakka jirtanitti sinaadha qabdu isiniin jecha. Akkuma kaleessa gartanii viidiyoo kalee gurbaan jallaan sheexaanii baalageen sangallakkise kalee viidiyoo irraan turreanii fuudhee bakka biraa nageesse. Manuma kana keessa mana biraa nageesse jechuudha. Miyyoo namaa fuudhee qixaaxaa bulee mana keessaa ijisiisaa bulee anis asumaan ol caqasaa bulee ulaa cufatee argaa waan isii godhe hin beeku. Mana keessaa ijisiisaa bulee maaliif jennaan mubaarakillee fidee if bira tursiisee deebisee ani waan inni nu godhu deemu beeyne ammaan tana lubbuu teenya tanaa bakkaan dhabnee jirra. Yuusufii fi Asluulleen kalee itti bilbilanii dubbatanii walitti haasa'u jiranii hin dhagaya. Yuusufii fi Asluullee itti bilbileena fakkaatte telefoonaan wal lolu jiranii jechuudha. Amma immoo miyyoo mana keessa jirti eega kalee waluun agarree naafisiin. Amma ol seenee inni hin jiru ol seeneetiin gabbaasee kunoo ija teessan duratti waan inni godhe tumullee badii irra dalagullee Allahu aalam gabbaaseetiin gaafadhaa maaliif jennaan mana kana keessatti rakkanni anumaa fi isiin lubbuun nu guraaramte akka taanu dhabneeti mana kana keessatti xaaxamu jirraa sanumaafuu deemeetiin isii fidee dhufa waan irra geenyus hin beeynu waa mana kana keessa nu jeese waa mana kana keessaa nu baase isaa beeka. Akkasi jechuun mana kana keessatti wanni irraa rakkisu jiru mubaarak kiyyaa fi isiidha guyyaa meeqa waliin garree anis mana na cufee isiis mana biraatti cufee mucaa kiyya fidee mana kana fidee jechuun akkasitti deebisee bakka inni geesse hin beeku ani akka inni godhu jirus hin beeku isiillee waan godhu jiru hin beeku gaa mana keessa jirti ani isaan lameen na rakkise isaanuma lameen jecha lubbuun na rakkachuu jirti. Sababuma isaan lameen kanaa an lubbuutti tanaa bakkaan dhabeetiin mana kana keessa taa'u jira jechuudha. Sanumaafuu furmaata nuu laalaadhaa jennee nama hundatti ijenne garuu ammoo an shariyaa keessaan qabu kalee ifuma isaatiif Yuusufii fi akkasii jechuun shariyaa duraan keessaa fuudhee jira. Ede sababii isaan raqama isaanii barbaaduun fuudhee keessaa itti deebisee jechuun shariyaa ramaqaadhaan jira raqamni Yuusufaanii. Isaa fi Asluurra bilbilee isaanii zaachaa kaayyate jechuudha. Namni mana keessa taa'ee zaachaas namatti hin kaayyatu maaliif jennaan dhiirti eega dhiira taate dhalaa qixaaxu miti. Gaduma baatee dhiiruma tanaan naafottaa itti yoo ibgarsiise inni nu isaan dhiisanii mana keessa taa'ee beekaa akka nama onnee qabutti onnee dhalaarra qabu tanan qabu irra dawwalee naafottaadhaa bakka nan jirutti jaan namni akkas namaan hin jiru maaliif jennaan sanumaafuu inni mana keessa taa'eetuma dhalaa qixaaxee dhiirarra dawwalee dhiiraan akka nama nun taane dhiirti tuni dhiirarratti zaachaa kaayyachuu miti garuu sila amma ilmoo ishee fidee asin naa deebise akkaan itti ba'u anuun hin beeka eega miyyoon tun dhufte mana kana keessa guyyaa lamaa hun taa'u jechuudha silaa niin ba'a mana kana keessa akkamittiin ba'a ilmoo ishee asit dhiisee yoon hin bee maaltu maal narraa wanti maaltu naaf maal taajeetiin mana kanarraa ba'a ilmoo ishee mana kana keessa dhiisee akka inni godhu hin beeku fadu gurguree kalee keessaa baasa fadu akka fadee godhaa garaan kiyya osoo mana keessa na jiru an waa dhiiseen deemu maaliif mana kanarraa hin baane horii jettan akkaan ittiin baane taheetiin jira jilbaa cabeetiin mana kana taa'u jira jaaladheetii miti ilmooti asit dhiisee bakka inni geessan beeku eessattiin baasilaa inni asit deebi'ee mubaarak asit deebi'ee jechuu naafi miyyoon tun qaata kara baanettuu baane garuu maaliin godhaga mubaarak kiyyaan na bira hin jirre mana kana keessaa ba'uus hin dandeenye amma deemeetiin miyyoo fidee gaafadhamee waan isiin irra bulte. Hoottume
Hartu taa'ime. Hai maaliif akkana si hiisisatti tumu jira moo maaliif akkatti ijjitee def? Wayii anaaf gargar nu baase waan hedduutu jira kalee lubbuu jira naaf jaabule. Si tumu jira moo maaliif fada jaa? Natu jira sitti nu raafa dirqinjee. Namni kanumatti dirqin nama jira kun biyya tana keessatti inni baalagummaa akkanaa kana eessaa fide mana kana keessa ansila. Guyyaa lamaa hunbullee ganam saayiba naa taate eegatti dhufte mubaarak jechaan taa'u jira maleedha. Mucaasii fi isi keessa eessennaan isiif mucaa hundee kun jeellu turan dhaabbataa bulee maal seentee maal sitti hintee maaliin sitti manka akkana godhatuuf fayyaa kana silaarra qorichanuma qonnaafi akka itti bar mana kanaa baanu fala biraan na dhibee an silaa malli guutuu bakka itti baanu beekte silaa mana kana keessa halkan tokko bullee gaati dhufte. Mubaarakin jiru asit dhiisee gizeen beekamiin taame. An silaa isiif waasa itti dhufuu baaddee qophaa biyya rakkadde akkuma duraanii kana jeebiin barama seenaa waliif firaawu. Wayina seenumaa baga dhuftee furmaata. Baga rabbi si fide furmaata ji garuu ammoo maaliif situma mucaa isiitii fi mucaa isii kuchiis ta'e fidii fi yoo ta'e namuma tumuudha inni baalageedha duraanuu gurbaani. Mucaa fidii ennaa mucaa maas kalee matamaa filisan. Way ajaa'ibuma qabaa onumaa. Sababuma naaf ta'e hojjaa seenuu maal hojjaa ta'etanii faajii bar. Maal haasawani nuti kanuma yoo namni waliin dhufe dirqama wayyaa sawa. Sayyidanjee kanoo kan nara kuchira galma. Adeema isaa dhalchere. Ani mana biraan nageessa na cufee bar. Mana biraan na cufee manuma kana keessa kun noo kurfaan tokko jiraati takkaan agarre. Akkamitti nagarin? Reeti ammaan tana dhaqama nama tokko horra keessanii ijoolleen tasanas keessan jirtu. Hunda akkas keessan jira walla. Edaati nama firas keessaan qabdu. Fira maaliin qabu kun karaarraa nu fide. Akkamiin walitti dhuftarree duba isaan? Karamarraa nu fide. Akkuma jadiida baararraa dhufte immoo. Wayinni numaa kanuma ajaa'ibaati. Kalaas inni dalagaan isaa dhaluma ol guuruudha. Dhaluma ol guuru. Eegaa baatu meeqa dalaydee eegaas dhufte. Ilaan gabaatu torba hedduu ta'uun lafoon qammaa. Duba maallaqa warra keessanii isa ergu jira moo akkam godhu jira? Maallaqa fuudhuu isaa malee dhaan bakka keessan jira. Bakka inni geessu beekuu hin danda'u. Fuudhuu malee bakka inni geessu beekuu hin danda'u. Maallaqa ati dalayduu sirraa fuudhee ilmoos garasi godhee mana kana keessatti duba akkana siqitaatee situmu jira. Kun akkuma agartu kun. Wayinni numaa kanuma ajaa'ibaati. Isa kana yaaboo silaa mijuma kiyyaa si deebise sossobiimee karadhu. Mijuma kana yoo si deebise waan isa goonuu naaf beeka silaa mana kana keessa akka itti baanu. Sababa amma isii agartee kan na godhattaa hojii bannatumaaf leetee. Sababa isii gartee akkana na godhattaa. Sababa mucaasii geemti. Sababa na harkeedhaaf akkamitti kana na harkiteef akkana godhattaa. Silaa isa kana waan goonanumaaf isii beekaa yaaboo. Garuu ammoo silaa mucaasii kana fidee isin naa deebise. Waan isa goonuu beeka silaa halkan tokko mana kana hin bullu. Mana kana keessa akkamiyyaan reeduba. Si baasee taa'uunis naan taatu. Kalaas gagguunni dhufee isaa hojii walii galii itti garaan jabaatiin itti mormini mucaa kiyaafi akkasumas galaa. Simbi dubar gurbaan osoo fidee wayyaa mititu jira. Laa itti mormina afaan illee hin deebiin akkana hin jiiniin wayyee majii dhumarraa fi gosoon isaanii fida. Mucaa fidee booda nama malee akkas keessaa mire. Dubooree bar amma ani bar tana dhibde. Inni kun dhalaa dila fidee mana kanatti akkasitti halkan kana manuma siruma tanarra ol naqee mana kana keessaa iyyisiisaa bulu tana eessaa guuruu jiran na dhibee baran. Akkuma nu deemee shaaraarra guuru kana guuree fidaanu duba inni kun an silaa yaaboo waan inni isa godhanumaa beeka. Silaa shuuroo qobbootiin isaa daakaaf. Garuu maaliin godha gaa bakka takkaan narraa hirruudhaa mana kana keessa jilbaa cabe silaa amma siin baasa jee. Mucaa eeguu fide yoo mana kanaa si baase. Ammana kanatti hafe eessa keessee ji'a sin najjeessa ammas. Walumaan baanatee hafe maaltu fide? Fidee sanuu edee namarra dawwalee dhaadata dhageessani. Yuusufii fi Aslurra dawwalee akkana dhaadata. Akkasii jechuun silaa mana kana keessatti garuu nama ala bee ol deebi'ee waan fidu sin agarree silaa. Kiniinee hirriibaa nyaata keessa baxaabbannee itti kannineeti akka inni mana kana keessatti gizee gaggabe mana kanaa yaa'utti ba'an. Hayyee mucaa kiyya kana akkamiin godha bakka biraa jira. Qulfiidhaa taatu kiishaan kaayatu guyyaan mataa dheessanuu. Hin dhabe qulfii barbaade. Sanumaafuu ammalli na dhibee bar mala naa dhaymee ati naa karadhuuti. Haa teessuu kalaas dalagaa haadina hinaati. Fidii fi mucaa isii jii karadhume yoo si eeyyame. Kalaas gaarii mormaatti goone fi inni mucaa fideetti akkanuma taa'utti teenyee. Ana akka godhu beeka. Achi booda jamalatti dhoynee gaafata. Ana akka godhu beeka achi booda jechuudha. An garuu kunoo kabajamtoota daawwattoota keenya edee fuudhee mana keessa ol naqee. Isuma garaa qabdu tana badii akkuma ana badiin sirra raawwadhaa jedhee yoo kana hangaa jidduu na fide san na cafa qusanitti
mana keessa cafagaa bulan kurfaataan nanaqee ulaan qollofe mana san keessa natume na bira kuteechu isii fuudhee mana ol naqee mana keessa iyyisiisaa bulee lubbuutti buraaraa bulee naafisin amma wal agarre mucaa jenne fidenu ulaan mucufaa ta'uu ni beekaa mire akka gabbaanee itti rarraanee mana kanatti hambisni ni beekaa fuudhee mucaa fidee kun na bira jiraa jee fuudhee anis manuma keessaa hin dhagaya fuudhee kuteen jechuu garuu ulaan qollaffiidha akkaan gabbehee isarraa isin fuune jechuu mucaa kana ansilaa mana kana keessa edee ulaan cufee kutuu baate wallahi lubbuutiyya du'ee dhabamu malee mana kana mubaarak ija fuudheen deemu ansanumaafu mala tokko dhabeetiin mana kana keessa jaamee jira silaarra mubaarak ija dhufee mana kana nu bira jiraate naafi mucaan tunuu qaata asii baane ani siidaa'u jechuu silaa mana kana isa biratti hindiisu akkaan ta'u ta'eetumaan fuudhee ijoollee nama hedduun as keessaa beekaa bira dheeyne jechuu amma gaafurmaanni biraan jiru hanga inni mubaarak mana kana deebisuu kadhanneetu afaan tolaatiin karaa karaadhaan yoo asit deebisni malee furmaanni jiru sanumaafu anga waan hin godhus hin beeku kun miskiintitti ikkatteedha eega isiin dhufte gara galtee ati isiin dhufte eega ati dalagaarraa dhufte isii wajji haasofte isiin gara si galchitee je'eeti mana kana keessatti lubbuu sii qixaaxaa bulee maaliif jennaan viidiyoo asumarratti isin dhaabaa guyyaa biraa walitti deebinaa inni har'a mana jiru har'a yoo na dhufee mana kana keessatti akkaan kaameeraa dhoofadhee isa viidiyoo galakkisu jiru na agaree jira na jala beekee jira sanumaafu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh